Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u, obboloota koo biyya keessas biyya alaas jirtan hundumaa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadhaa. Nagaan Gooftaa inni sammuu namaa hundumaa ol ta'ee isiniif haa ta'u. Kana jecha guyyaa har'aa Waaqayyo isa carraa guddaa kana nuuf kenne akka sagalee isaa wajjin hirmaannuuf isa nu dandeessisuuf immoo maqaan isaa bara hamma bara baraatti kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u. Egaa amma har'a kan nu wajjin ilaallu kutaa sagalee Waaqayyoo keessaa Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 22 kaasee hanga 25tti kan jirudha. Otoo sagalee kana hin dubbifatiin fuuldura maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sagantaa keenya akkuma jalqabnee jirru kadhata gabaabaa kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenya Gooftaa keenya waa'ee yeroo kanaaf sa'aatii kanaaf maqaan kee Waaqa alfaratti kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u. Yeroo kanammoo sagalee kee isa bara baraa baroota hundumaa keessatti saba kee isa sibiila diimaa caalaa jabeessaa ture sana dhaga'uudhaaf jirra. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati nuuf eebbisi. Hunduma kan dhaga'u yaa Gooftaa sagalee kee kan dhaga'u hin gammada. Ijoolleen kee si biraa hin baratu. Jaboos hin ta'u yaa Gooftaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kee kun eebbaaf nuuf haa ta'u. Ameen. Egaa Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 21 kaasee isa 22 kaasee jiru maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Kanaafis nuyi warra yaadni garaa isaanii hammeenyatti qulleeffame dhagni isaanii bishaan qulqulluudhaan dhiqame taanee kottaa garaa dhugaadhaan amantii guutuudhaanis Waaqayyootti hin dhiyaanna. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kanaafis kottaa abdii keenya beeksisuutti jabaannee hin qabamna. Jaalala agarsiisuudhaaf waan gaarii hojjechuudhaafis kottaa tuttuqnee yaada walii hin kaafna. Akka jara tokkootti amala ta'ee nuyi walitti qabamuu keenya hin dhiifnu. Guyyaan Gooftaa dhiyaachaa akka adeemu hin agartu. Kanaafis ittuma caalchifnee wal jajjabeessinaa. Ameen. Ergaa Ibrootaa kana yeroo ilaallu barreessaan ergaa Ibrootaa kuni keessumaa bara 60 keessa dhalatu Kiristoos booddee namoota keessumaa baay'inaan Yihuudii ta'aniitiif ergaa barreeffamedha. Yeroo sana baay'een isaanii rakkoo garaa garaa keessa turan. Waa'ee amantii isaanii irraa kan ka'e hidhamaniiru, waa'ee amantii isaanii irraa kan ka'e saamamaniiru, waa'ee amantii isaanii irraa kan ka'e mana hidhaatti darbatamaniiru, hojii qaban hundumaa ala ta'aniiru. Dhiphina guddaa keessa jiru. Baay'een isaanis immoo booddee deebi'uudhaaf qarqara faarra kan jiran baay'eetu jira ture. Jara kanaaf egaa ergaa jabaa kana erga ture. Ergaan Waaqayyoo akkuma beeknu bara baraan jiraataadha. Dhugaa baroota hundumaa keessatti hin geeddaramne namoota hundumaatiif dhugaa bara baraa kan ta'e sagaleen kun har'as baroota hundumaas sagalee hojjetudha. Kutaa kana yeroo ilaallu dhugaa gurguddaa arfan tokko as keessaa ilaalla. Dhugaan gurguddaan arfan kun maali? Maaliif kana isaaniif barreesse? Akka mata dureetti kan ilaaluu dandeenyu inni abdii nuuf kenne amanamaadha kan jedhudha. Asuma kutaa kanarraa arganna waan ta'eef inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Obboleessa koo, obboleettii koo, firoota koo hundumaa jiraattan inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Ergaan Ibrootaa walumaa galatti gabaabsinee yoo ilaalleetiif ijoo dubbii guddaa lama qaba. Inni tokkoffaan Kiristoos hunduma caala kan jedhudha. Inni lammaffaan karaa Kiristoos Yesuus abdiin nuuf galame hin raawwatama kan jedhudha. Kun ijoo dubbii lama of keessaa qaba ergaa Ibrootaa walumaa galasaa boqonnaa tokko kaafnee amma 13tti yoo ilaallu. Inni hin jijjiiramne, inni dhugaa ta'e, inni abdii namaaf ta'u Yesuus Kiristoos akkuma Ibroota 13:8 irratti immoo barreeffame Yesuus Kiristoos kaleessas har'as bara baraan sanuma jedha. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Egaa asirratti baay'ee kan namatti tolu baay'ees immoo dhiyeenyaa kaasee kan keessa jiru. Iddoo kanarratti waan arfan tokko dubbata. Inni jalqabaa maal jedha?
yaada garaa keessanii hammeenyarraa qulleeffadhaa jedha lakkoofsa 22 irratti yaada garaa keenyaa jedha. Kanaafis nuyi warra yaadni garaa isaanii hammeenyatti qulleeffamee dhagni isaanii bishaaniin qulqullaa'ee dhiqame maal jechuudha kun? Namni hundumtuu adeemsa qabu hundumaa keessatti akka dhaabatee of ilaaluutiif akka ola of qoruutiif yaada garaa keessanii hammeenyarraa qulleeffadhaa. Keessumaa haalli nama keessa jirru addunyaa guutummaa irratti mootota kan sodaachisee namoota beektota jedhaman kan sodaachisee guddaa xinnoon hundumtuu addunyaa afaan guutuu afaan tokkoon kan dubbachiise vaayirasii dhukkuba koronaa isa jedhamu yookaan immoo COVID-19 isa jedhamu kanadha. Egaa kanarraa kan ka'e namootni hedduun gara fuula Waaqayyoo barbaaddachaa jiru. Moototni kanaan dura Waaqayyoollee hin jiru jedhan amma dhaabbatanii yaadaa jiru. Namootni kanaan dura Waaqayyollee hin beekne amma akka Waaqayyoo jiru addunyaa kana adeemsa seenaa kana kan geggeessu waan jabaan tokko isatti harka isaanii akka isaan kennaa jiran hin agarra. Haa ta'ugaa kana keessatti akkasumatti immoo namni hundumtuus immoo of ilaalaa jira. Namni hundumtuus immoo of qoraa jira. Egaa eega of qoruun keenya hin hafne maal hammeenyatti deebi'uutu nurra jira. Faarsaa Daawit qonnaa 139 lakkoofsa 83 irratti baay'ee kadhata jabaa tokko kadhata Daawit. Yaa Waaqayyoo qorii na ilaali. Garaa koos beeki na fonqolchi. Yaada koos beeki karaa nama miidhurran jiras yoon ta'e na ilaali karaa bara baraa sanatti na geessi. Na ilaali na qorii na fonqolchi. Daawit akka garaa kooti ni jedhe Waaqayyo baay'ee isaa olaalleetiif yeroo hundumaa jireenya isaa fuula Waaqayyo duratti hin qora hin dhiyeessa qorii na ilaali na sakatta'e yaa Gooftaa. Qoraa of ilaalaa hammeenyatti fagaadhaa. Bara amma jirru kana keessatti obboloota koo kan kadhannaa nuyi kadhachuun nurra jiru baay'een isaa kana ta'utu irra jira. Kana kadhachuutu nurra jira. Nama waa'ee nama biraas ofii keenyarraa haa jalqabnu. Si'a tokko lallaba yeroo lallabnu nama biraaf dhaggeeffannaa. Firdiin keenya nama biraadha. Waan baay'een keenya gara nama biraati. Sagaleen Waaqayyoo garuu waa'ee ofii keenya akka ilaallu. Ermiyaas boqonnaa 17 lakkoofsa 9 amma 10tti garaan namaa waan hundumaarra jal'aadha. Garaan namaa waan hundumaarra jal'aadha. Namni isa qajeelchus hin danda'u. Eenyutu isa beekuu danda'are? Ani Waaqayyo Gooftaan maccaa yaada namaa isa dhokataa qoree nan ilaala. Hundumaafis akka hojii isaatti nan kenna jedha sagalee Waaqayyo keessatti. Yoo qalbiin dhirranne yoo dhiifama gaafanne Waaqayyo nuu dhiisa laataa? Eeyyee nuu dhiisa. Macaafa qulqulluu keenya keessaati oddoo baay'eetti hin agarra. Keessumaa kakuu moofaa keessaa raajii Yoonaas fudhannee yoo ilaalleetii fi Yoonaasiin Waaqayyoo biyyattii baay'ee hojii hammeenyi ishee iyyi ishee waan isheen gootu fuula Waaqayyoo duratti dhaga'ame ilaalame biyya Nanawwee jedhamtu tokkotti Yoonaasiin yeroo inni ergu ilaalla. Haa ta'u malee Yoonaasii hadidee gara biyya biraatti baduuf tarkaanfii baay'ee munu deemutti Waaqayyoo akka amala isaatiitti seenaan isaa baay'eedha gara magaalaa Nanawwee sanatti akka inni deebise hin agarra. Magaalaan Nanawwee magaalaa maaliiti? Magaalaan Nanawwee kuni magaalaa baay'ee kakuu moofaa keessaa magaalaa guddoo turte. Magaalattii kan ijaare kan dhaabe akaakayyuu Nohi kan ta'e Naamurud nama jedhamudha. Kun sagalee Waaqayyoo keessaa hin arganna. Seera uumamaa boqonnaa 10 lakkoofsa 8 amma 12 irratti hin arganna akka Naamurud magaalattii ijaare. Magaalattii sana keessatti egaa wanta ulfaataatu hojjetamaa ture. Wanta nama suukanneessu. Waan jajjabaa. Magaalattiin naannoo daannoo 600 ta'uu qabdi turte. Kakuu moofaa sana keessaa biyya sana keessaa bulchiinsa Asoor jalatti jechuudha. Magaalota mootummaa Asooriin bulan keessaa isheen adda durummaadhaan beekamti. Naannoo laga Tigros kan jedhamu tokkotti dhiyaattee ijaaramte magaalattii sana keessa walakkaatti kutee kan darbu lagni beekamaan guddaan tokko tureera. Egaa daldalaan hin beekamti. Daldaltootni ishee biyyoota baay'ee deemanii dhaqanii hin daldalu. Badhaadhoo turanis akkaataa sanatti daldalanii loltuun
biyya Nanawwee sana keessa yookaan loltuun Asoor baay'ee jajjaboo turan. Magaalattiinis kana keessa sagalee Waaqayyoo akka dubbifannutti Yoonaas boqonnaa 4 keessaati nama 100,000 jiraataa jedha. Haa ta'uyyuu malee dubartoota ijoollee seenaa garaa garaa yeroo laallu akka barattoonni macaafa qulqulluu jedhanitti gara nama 600,000tu magaalattii sana keessa jiraata. Kan adda ishee godhu namoonni biyya sana keessa jiraatan hundumtuu meeshaa waraanaa namoota hidhatanidha. Heddumina qabu turan. Kan biraan kan adda ishee godhu magaalaan Nanawwee kuni yookaan mootummaan Asoorii baay'ee jajjaboo yookaan immoo hammeenya hojjechuutti raawwachuutti baay'ee beekamoo turan. Magaalaa deemanii booji'uu dhaqanii akka tasaa balaa irraan ga'uu namoota booji'anii fidu namoota booji'anii fidan kan immoo maal godhu baay'ee kan isin gaddisiisu akkaataa isaan itti ajjeesan akkaataa suukaneessaa ture. Mukatti fannisu ulee yookaan immoo akka eeboo kan fakkaatu qaraatiin utuu namichi lubbuudhaan jirutti darbatu hin waraanu namootni dhiphinni isaanii dhiphatanii iyyaa wawwaataa du'u turan utuu lubbuudhaan keessa jiru. Kana duwwaas miti. Namoota hedduminaan nama guddaatu hin jedhin dubaratu hin jedhin mucooliitu hin jedhin biyya tokkotti dhaqanii namoota booji'u. Isa fidan immoo billaadhaan morma isaanii kutanii naannoo balbala guddaa ba'aa magaalaa sana keessaa achi ba'u achirra naquudhaan magaalaa sana keessa kan turan namoota hundumtuu hin gammadu turan. Daldaltoonni isaanii baay'ee dhaqanii biyya tokko yeroo daldalan saamichaan horatu sodaatamuudha waan ta'eef loltuu jajjaboo tura waan ta'eef. Egaa jarri kun seenaan isaanii baay'ee beekamaadha. Nama dhiphisuun isaanii magaalaa keessatti nama booji'an fidanii hidhu har'a gurrarraa muru barfunyaan irraa muru harka mirgaarraa kutu harka mirgaarraa kutu namichi iyyaa dhiphachaa wawwaachaa uummatni magaalaa sanaa gammadaa dhiphataa du'a. Achuma magaalaa sanarraa immoo xiqqoo fagaattee baay'ee ho'inaan kan beekamtu naannoon tokko jirti. Naannoon sun keessatti immoo namicha sana dhaqanii qullaa dhaabu. Ho'inni sun xap godhee akka abiddaa kan fakkaatu immoo waan geemii fakkaatuun akka inni waadamee du'uutiif akkaataa kanatti eebbisu. Yoonaas egaa waa'ee jara kanaa beeka. Hammeenya isaanii beeka. Hojii suukana isaanii keessaa hundumaa hin beeka. Magaalaa akkasii turte egaa magaalaan Nanawwee kana duwwaa miti. Dhuma baddiisa isaanii kan ta'e ergaa kan dubbate Naahoom keessa ture laallu waa'ee magaalattii mandara dhiiga namaa dhangalaastu. Mandara sobduu, ishee ejjituu, ishee butattuu. Isa saamichatti hin deebine akkaataa kanatti ibsa. Jara kanatti egaa raajii fuudhee dhaqe Yoonaas. Akkuma isaatti egaa magaalaa sana keessa iyyaa yemmuu inni darbutti kan baay'ee nama dhibu. Waaqa Israa'el waaqeffatu miti jarri kun. Ashoor kan jedhamu waaqa biraa waaqeffatu turan. Garuu raajii Yoonaas kana yemmuu dhaga'an Waaqayyo akkaataan itti isaanitti dubbate yemmuu dhaga'an baay'ee na'ani. Mootii irraa jalqabee mootiin teessoo isaarraa gadi bu'ee lafarra gadi taa'ee maaqiffatee daaraa ofitti firfirsee magaalaa sana keessa kan jiru namoota qofatu hin ta'in bineensotni illee horiin illee akka isaan hagabuu ta'an akka isaan iyyani gara Waaqayyootti yeroo iyyani. Waaqayyo inni amala isaa hin geeddaramne. Waaqayyo inni waaqa jaalalaa. Inni carraa lammaffaa namaa kennu. Inni nama maaru. Jara kanaaf immoo dhiifama godhe. Jara kanaaf hin dhiiseef jedha sagalee Waaqayyoo itti araarame hammeenya itti fiduuf jedhe irraa deebise jedha maqaan Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Waaqni keenya waaqa akkasiiti. Egaa seenaa keessatti ilaalleerra. Inni Nanawweedhaaf dhiise. Waaqayyo har'a biyya keenyaaf hin dhiisa. Magaalota baay'ee keessatti ammas yaada kadhannaa guddaatu godhama. Namoonni jilbeenfatanii Waaqayyoon kadhatu. Hin boo'u. Istaadiyeemitti ba'anii hin kadhatu. Magaalaa keessa cisanii hin kadhatu. Baay'ee namatti tola. Kun ta'een beeku. Biyya araatiis akkuma kana biyya keenyaas akka kana garuu wanta amma akeekkadhee xiyyeeffadhee dubbachuu barbaadu waan tokko dhiifamni kun garaa guutuudhaan ta'uu qaba. Qalbii diddiirrannaa jechuun maal jechuudha? Repentance inni Ingiliffaan jedhu deebi'uu jechuudha. Kallattii jijjiirrachuu jechuudha. Kallattii geeddaratanii gara Waaqayyootti waadaa seenuudhaan lammata kanatti hin deebi'u jechuudhaan Waaqayyootti deebi'uudha qalbii diddiirrannaa jechuun. Qalbii diddiirrannaan boo'uurra kan darbeedha. Boo'anii boorsa sanatti deebi'u yoo ta'eef waan tokko hiika qabu obboloota koo fuula Waaqayyoo barbaaddachuun keenya baay'ee gaariidha. Hammeenyi jiru har'a nu gidduu hammeenya guddaatu jira. Hiriyaa ofii goyoomsuun hin jiru jira.
horiif jedhanii obboleessa fi gurguruun hin jiru jira. Biyya keenya keessatti namni du'aan jiru jira du'aa jira. Namni ol hin ajjeesu baay'een seenaa keessumaa bara darban kana keessa wanti hin dhageenyu hedduminaan namoonni hedduun hin du'u. Akkas wanti oduun tokko jirutti du'aa namootaa kana keessaa waldaan kiristaanaallee harka keessaa qabdi jedhamee hamatama. Dhugaa masaa dubbachuu wayya waan ta'eetiif. Kanaaf biyya keenyaaf qalbii diddiirannaa guddaatu barbaachisa obboloota koo. Garaa guutuudhaan qalbii guutuudhaan fuula Waaqayyoo duratti kana lammatatti hin deebinu jechuudhaan garaa hammeenyatti deebi'u qabaachuutu nurra jira. Akkuma Nanawween biyyi Nanawwee Waaqayyootti iyyitee Waaqayyoo isheef dhiise har'a biyya hundumaa keessa kan jirtan obboloota koo dhaamsan gabaabaatti dubbachuu barbaadu. Qalbii diddiirannaan keenya qalbii diddiirannaa dhugaa ta'utu irra jira. Waaqayyoo kana qalbiin diddiirradhaa lammatatti hin deebi'u. Obboleessa koo hin miidhu, maatii koo hin miidhu kan jedhu itti deebi'u irra jira. Isa duwwaa miti egaa yaa obboloota koo wanti dhukkuba kanaan qabatamee dhufe waan baay'eedha waan hedduudha. Dinagdeen qisaasamaa jira. Siyaasni, dinagdeen waan baay'ee namootni baay'een hedduminaan miliyoonitti lakkaa'aman hojii namoota tun ta'in hojii baay'een dhaabataa jiru. Namootni hojii garaagaraarra jiran amma hojii ala ta'aa jiru. Kanaatiif baay'ee kadhannaa guddaa barbaachisa. Si'a tokko akkas jenna. Ameerikaan cubbuu ishee takka godhe. Xaaliyaanii cubbuu ishee takka godhe. Jarmanii, Faransaayii cubbuu ishee takka godhe. Cubbuu isaaniitiif Waaqayyo isaan adaba. Sagalee Waaqayyo keessaa Gooftaa Yesuus Kiristoos si'a tokko Luqaas boqonnaa 13 keessatti baay'ee sagalee jabaa tokkotti dubbate. Meenan dubbisa kana sagalee Waaqayyo keessaa. Yeroo sana jarreen tokko gara Yesuus dhufanii waa'ee Galiilaa utuu isaan aarsaa dhiyeessanii Philaaxoos isaan ajjeesee dhiiga qalma isaanii wajjin waliin make itti himan. Yesuus immoo deebisee jarreen Galiilaa kun Galiilota warra kaan hundumaarra kan caalaa cubbamoota waan turaniif dhiphinni akkasii isaanirra ga'e sinitti fakkaata? Waaw ani sinitti hima hundumti keessan yoo yaada garaa keessanii hin geeddartan ta'e dhaabattanii akkuma kanatti hin dhumtu. Yookis jarreen 18 bishaan Si'ool amma bukkeetti masaraan dhagaa ol dheeraan jigee isaan fixe sun saba Yerusaalemii jiraatan hundumaarra caalaa kan yakkan isinitti fakkaataa ree? Waaw ani isinitti hima hundumti keessan yoo yaada garaa keessanii geeddarachuu dhaabattan akkuma kanatti hin dhumtu isaaniin jedhee. Waan lama dubbata. Inni jalqabaa aarsaa dhiyeessuuf yeroo jedhan Philaaxoos morma isaanii haa ta'u irraa kuteetu dhiiga isaanii ittiin waliin make. Oddoo tokkotti immoo naannoo Yerusaalemitti immoo gimbiitti irratti kufee nama 18 dhume. Akka jedhe Gooftaa Yesuus Kiristoos waa'ee isaanii miti hundumti keessan qalbii isaan caalaadha. Warra Galiilaa caalaa cubbamoo turanii Yerusaalem caalaa cubbamoo turanii miti. Qalbii diddiirannaan yeroo hundumaa nu barbaachisa. Si'a tokko isaan cubbuu isaanii iyyuu addabaabaatti baafatanii akka jedha sagalee Waaqayyoo keessatti Yihudaa ishee na guyyoomsiterra Israa'el ishee na gante naa wayya. Isheetu toltuu taate na biratti tolaa taate argamteedha sagalee Waaqayyoo. Israa'el naannoo Daaniitiif akkasumas immoo naannoo Beetelitti maal ijaarte? Waaqa akka jabbii ijaartee guutummaan utuu isaan argochitti sagadan. Yihudaanoo mana qulqullummaa isa Solomoon ijaare achi keessatti dhaqanii hin sagadu. Waaqayyoon waaqeffatu. Gola isaanii keessatti immoo waaqa tolfamaa qabu turani. Garaan Waaqayyoo kana gadde isa addabaabayitti na kadhattanii gola keessatti waaqa kan biraa qabdan. Boojuun Yihudaan gara Baabiloonitti deeme sababa guddaa keessaa goyyoomsaa Yihudaati. Obboloota har'a goyyoomsuu hin qabnu. Horri kaan akkaataa kanatti cubbaman jennee isaanitti quba qabuu hin qabnu. Har'a gola keenya keessa, mana keenya keessa, waldaa keenya keessa, maatii keenya keessa akka dhuunfaa keenyaatti qalbii diddiirachuun baay'ee nu barbaachisa. Waaqayyo yeroo kana goonuu gara keenyatti deebi'a. Waan tokko immoo isinitti barbaada. Koronaan sodaachuudhaan baay'ee namoota irraafamu. Of eeggachuun gaariidha. Warri ogeessi fayyaa kan isaan labsan irraa of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Waan mootummaan dubbatu akkasiin godhana waan jedhu harka dhiqachuudhaan fageenya keenya eeggachuudhaan waan jiru hundumaa gochuun baay'ee barbaachisaadha obboloota koo.
Garuu waan guddaa tokkotu jira. Koronaa kan caalu kan nama ajjeesu ibidda bara baraatti kan nama darbatu du'a garasitti du'a lammaffaa namoota gaannam keessatti inni gubu inni guddaan cubbuudha. Koronaarraa amma addunyaatti akkaataan itti nama ajjeesu yoo ilaalletti fi persentii 7 ga'eeramma dhibbantaa keessaa. Cubbuun garuu persentii 100 keessaa persentii 100 nama ajjeesa. Waaqayyo cubbuu kanaa gara keenyatti deebi'ee dhihoo nu guddisu irra jira. Roomee boqonnaa 3:23-24 ilaalu hundumtuu cubbuu hojjetaniiru. Ayyaanni Waaqayyoo isa karaa furii Yesuus Kiristoos tola isiniif kenname qajeelota hin ta'u. Cubbuun immoo firee qaba bolota. Namni cubbuun qalbii diddiratu taanaan cubbuun firee qaba. Ija qaba. Du'atti nama geessa. Kanaatiif rakkoon namaa inni guddaan cubbuudha waan ta'eef koronaan ajjeesuu hin danda'a. Akkasumas immoo namootni baay'eenis immoo fayyaa jiru. Cubbuun garuu persentii 100 keessaa 100 nama ajjeesa. Hanga ammaatti kan fayyadis jiru waan ta'eef. Egaa obboloota koo inni lammaffaaf inni baay'ee guddaa ta'e akkas jedha. Abdii keessan jedha. Abdii keessan labsuutti jabaadhaa jedha. Abdii keessan labsaa jedha. Abdii keessan dubbachuutti itti fufaa. Inni jalqabaa qalbii diddiradhaa inni lammaffaa abdii keessan beeksisuutti jabaadhaa. Abdiin waldaa kiristiyaanaa maali? Abdiin waldaa kiristiyaanaa Kiristoos. Abdiin waldaa kiristiyaanaa deebii dhufuu Kiristoos Yesuus. Amantaan nuti hordofnu seenaadhaan akkasumattiin ta'ee miti. Inni nuti ta'amannu abdii keenya, abdii bara baraati. Si'a tokko seexanni meeshaa baay'ee gurguruuf gabaa baafateedhaan. Achi keessaa hundumaa gurguree isa kana nuti gurgurtuun nan tasuma gurgureedha. Inni maal ture beektu? Abdii kutannaadha jedhee irratti barreeffama jira. Abdii kutachiisuudhaan seexanni baay'ee beekamaadha. Gooftaan isaa ifatu. Kanaaf abdii keenya nuyi akkuma sagalee Waaqayyoo jedhu abdii keenya labsuutu irra jira. An abdii qaba. Waldaan kiristiyaanaa abdii qabdi. Deebi'ee dhufaatii Yesuus Kiristoos eeggatti. Maatiyos keessatti akkuma barreeffame Maatiyos 28:9-20tti anamma dhuma biyya lafaatti isin wajjin jira. Hin bannu. Waldaan kiristiyaanaa abdii qabdi. Gooftaan Kiristoos Yesuus Kiristoos fayyisaa keenya. Kanaatiif akkas jedha inni abdii isiniif kenne amanamaa waan ta'eetiif inni amanamaadha. Inni amanamaadha. Fayyisuu danda'a. Qoromsatti furuu danda'a. Qoromsatti nama oolchuu danda'a. Inni sadaffaan jaalala agarsiisuutti dhamaa'edha. Jaalala agarsiisuudhaaf waan gaarii gochuudhaaf kottaa tuttuqnee holqaafnaa'edha. Haala amma jirru kana keessatti baay'ee kan isin dhibu hojii gaariin baay'ee barbaachisaadha. Gidduu kana sagantaan waa'ee qorannoo addunyaan kun qoratee baase tokkotu jira. Innis maali? Ji'oota muraasa dhuftu keessatti nama miliyoonii 200 miliyoonii 65tu beelaa jedhamee eegamee jira. Achi keessaa Itoophiyaan 5ffaarra jirti. Jechuunis Yemen, Koongoo Dimokiraatik, Afgaanistaan, Venezuelaatti aantee 5ffaarra jirti. Obboloota tokko kanaatiif naannoo keenya ilaaluun, ol tumsuun, ol gargaaruun, horii walitti buufnee namoota harka qalleeyyii ta'an deeggaruun, midhaan bituufiin waan garaa garaa gochuun baay'ee barbaachisaadha. Qofaa keenya qofaaf badhaadhummaa walitti qabachuun horachuun waan tokko nun barbaachisu. Sagalee Waaqayyoo keessatti Luqaas boqonnaa 12:21tti namichi badhaadhaan tokko tureeraadha. Garuu Gooftaa Yesuus Kiristoos baay'ee basha'aa ture jedha. Akkaataatti Gooftaa Yesuus Kiristoos achirratti ibsetti. Yaa lubbuu koo waggaa dheeraadhaaf kan si barbaachisu nyaadhu jira. Akkasittiin jedhe edana kanaa lubbuu keessaa fudhachuudhaaf jiru. Inni lubbuu keessa kaa'e lubbuu nama keessaa fudhata. Maatiyos boqonnaa 6:8 immoo badhaadhummaa ofii keessanii Waaqa irratti iddoo biiliin yookaan daana'oon hin nyaannetti achitti walitti eenyu tokko cabsuu hin dandeenye achitti walitti qabadhaadha. Inni kun hiikni isaa maali yoo jenne waan gaarii gochuudhaan Waaqayyo galmee bara baraa irratti galmee gaarummaa nama barreessu hin qaba. Seenaan gaabaa tokko isinitti hima. Steve Jobs namni jedhamu lammiin biyya Ameerikaa tokko baay'ee keessumaatii kompiitarii yookaan moobaayilii garaa garaa isaa Appilii jedhamu karaa industirii akkasii kan argisiisedha. Baay'ee beekamaadha. Baay'ee biliyoonii 7 doolaarii biliyoonii 7 birrii keenyatti gara birrii biliyoonii 200 ol jechuudha. Kuma 200 ol oomishatee ture. Garuu
bara 2011tti dhukkuba du'arraa isa nan dubne tokkotu dhukkufate. Kanaatiif egaa dhukkuba sanarraa fayyuu kan dandeenye gabaree booddee dhaamsa jibbaataa tokko dubbate. Jireenya koo keessatti gama daldalaatiin nama baay'eenaaf mijateedha jedhe. Garuu jireenya koo keessatti gammachuu baay'ee hin qabun ture. Sooromni furmaata tasuma naaf hin laanne. Yaa obboloota koo dhaamsan isinii dhaama. Firoota koo jedhe horiin hari'uun akka koo dhumarratti nama micciiramaa isin godha. Micciiramoo taatu. Dhaamsan isinii qabu dhaamsa dhumaa jedhe gaafa du'u jedhu sireerra ciisee lubbuusaa gaafa darbuuf jedhu namoota wajjin jaalalaan jiraadhaa waan gaarii godhaa hiriyoota keessan bakka guddaa kennaa isaaniif gaarii godhaa yeroo sana lubbuun keessanii boqottee jedhe waaqayyo gooftaan nu gargaaru amma namni garaa isaa qullaa yookaan immoo qaama qullaa gara biyya lafaa kanaa dhufee akkasumas immoo qullaa keenya deebinee sokkina. Steve Jobs maal jedhee horiin amma kan oomishadhe keessaa saantima diimtuu tokko fudhadhee deemaa hin jiru du'aan jira dhaamsan isiniif dhaabu namoota gargaaraa abbootii qabeenyaa namootni garaagaraa hiyyoessota gidduu keessan jiran jaalalatti agarsiisaa akkuma sagalee waaqayyoo jedhutti isa dhumaa guyyaan gooftichaa dhiyaachaa yommuu adeemu argitan itti caalchisaa wal jajjabeessaa Maatewos boqonnaa 24 akkuma dubbatu sagalee waaqayyoo barri nama keessa jiraannu kuni bara dhumaati mallattoo dhumaa keessa jira akka namoota tokko jedhanitti yeroon kun yeroo sakkatteessaati tarii Kiristoosis sobaatu biyya lafaa akkaataatti dhufee bushu eega waldaan kiristaanaa butamte booddee isatu shaakalaa jira waa'ee koronaa kanarraa kan ka'e akkas jedhan yaadu kun egaa ibsa yookaan immoo maree guddaa barbaada haa ta'u malee raajiin hundumtuu raawwatamuuf jira waan ta'eetiif mul'ata Yohaannis keessatti ni caafame Kiristoos inni sobaa yookaan bineensichi dhufee biyya lafaa eega waldaan kiristaanaa butamte booda bushuunsaa hin hafu. Haa ta'u malee obboloota koo guyyichi dhiyaachaa dhufe waan ta'eetiif wal jajjabeessuu, wal dadammaqsuu, gara gooftaatti dhiyaachuu nurra jira. Egaa fageenya keenya eeggachaa jirra. Waldaan iddoo garaagaraa turtiin qabamnu garuu waan tokko waan dhugaan tokko sitti jaarraa jalqabaa keessatti jalqabee moggaa 300tti jaarraa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa keessatti waldaan akkanatti iddoo waaqeffannaa tasuma hin jiru ture. Arkeoloojiidhaan illee barbaadanii dhabaniiru. Manatti waaqeffatu. Tokkummaan obbolootaa jira. Yerusaalemitti jalqabee hanga handaara lafaatti waldaan bal'atte yookaan isa mul'atu kanaan miti. Waldaa jechuun tokkummaa amantootaati. Qaama Kiristoos egaa lafa jirtanitti wal jajjabeessaa, wal yaadadhaa, walii bilbilaa, walii kadhadhaa, maatummaan keenya ajajjabaatu. Walumaa galatti qalbii diddiirrannu abdii keenya yeroo hundumaa halabsinu waan gaarii hagoonu dhufaatii gooftaa kana jalammoo hundi keenya wal jajjabeessinu maatii ataanu gooftaan guddaa sana eebbisu. Waldaan amantoota guutuu wangeelaa Itoophiyaa guutummaa biyya keenyatti erga bu'uureffamtee waggoota 50 kan lakkoofsiste yoo ta'u yeroo ammaa kana waldaa amantoota 2950 fi waldaa guddattuu 8,000 ol qabdi. Waldaan keenya kan as geesse ari'atamaa fi rakkinoota gurguddaa keessa darbuun yoo ta'u waggoottan 3 fi 4 darban keessatti naannoo Sumaalee keessatti waldaa guutuu wangeelaa Goodee, waldaa guutuu wangeelaa Dhagahaabur, waldaa guutuu wangeelaa Jijjigaa 06 godina Shawaa Kaabatti waldaa guutuu wangeelaa Ejiree, waldaa guutuu wangeelaa Waraabee, Harargee Bahaa fi Harargee Lixaa, aanaa Dhoobatti waldaa guutuu wangeelaa Odaagasaa, aanaa Gooroo Gootutti waldaa guutuu wangeelaa Gaandeessoo, aanaa Booradaatti waldaa guutuu wangeelaa Xulluu, aanaa Masallaatti manaa fi qabeenya amantootaa, aanaa Kuufaa Calleetti waldaa guutuu wangeelaa Waaqjiree, manaa fi qabeenya amantoota keenyaa magaalaa Qarsaatti argamanii waldaa guutuu wangeelaa Araatanyaa magaalaa Harar godina addaa Oromiyaa magaalaa Walatteetti ajjeefamuu hojjetaa wangeelaa keenyaa karaa kibba bahaa miidhaa fi balleessii qabeenya miseensota waldaa guutuu wangeelaa Dudulaa irratti godhame naannoo Amaaraa kaaba Gondaritti waldaa guutuu wangeelaa Qolaa Dabaa fi Yatakil Dingaay akkasumas ji'a darbe keessa naannoo Amaaraa godina Dabra Birhaanitti aanaa Muraatiif jirutti waldaa guutuu wangeelaa Innawaarii naannoo kibbaa godina Guraageetti waldaan guutuu wangeelaa Mahalambaa guutumaan guututti gubatee jira.
miseensota keenyarras reebicha hidhaa fi ajjeechaan qaqqabeera. Kanaafis jaallatamtoonni maatiin Waaqayyoo firoottan keenya miidhaan irra ga'ee deebisnee dhaabuu fi waldaa kiristaanaa irra deebinee ijaaruuf hundumti keessan deeggarsa gama keessaniin jiru akka gootan jaalala Waaqayyoon isin gaafachaa lakkoofsa akkaawuntii fi Swift koodii kanaaf jedhamee baname armaan gaditti ibsinee jirra. Baankii Daldala Itoophiyaa lakkoofsa akkaawuntii 1031 Baankii Daldala Itoophiyaa lakkoofsa akkaawuntii 1031 yookaan Swift koodii CBT waldaa amantoota guutuu wangeelaa jechuudhaan. Baankii Birhaan lakkoofsa akkaawuntii 1600 1100 yookaan Swift koodii keenya Berheettaan waldaa amantoota guutuu wangeelaa jechuun erguu ni dandeessu. Waaqayyoon sinaa eebbisu.